عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله. نعم، كتاب بلوغ المرام، درسين تين درسي 151ffaati. درسين الدا كتاب الجنايات keessa jirra. Baaba lammaffaati، باب الدعوى الدم والقصامة. Baabdi tun دعوى الدم، dhiigaaf walimachuu. Namni dhiigaaf walimatu, ibaluun nama kanarraa ajjeese, ibaluun nama kanarraa ajjeese. والقصامة، kakuu walii kakatan. Wanni kun dur jaahilummaa keessallee jirti. Walii kakachuun kun, Rasuulli ergame صلوات ربي وسلامه عليه waan san akkasumas sabachiise. Maali jechu walii kakachuun? Nama sirraa du'e, ganda tokko keessa namni sun du'e, ollaa tokkotti nama du'e malee atillee namni kun ajjeese wanni beektu hin jiru. Ammoo namni kun du'ee jira, ganda namaa keessa du'e, ollaa namaa keessa du'e. Nama shakkitu jiram ganda sanii, wadhabbiin waa jiraatu yookiin namni sun kaampuuna san keessa dalagaa waatu jira. Shakkite, warra kana ajjeese, kaampuuna kana ajjeese, faamilii kana ajjeese shakkite. Duuba amma nama sirraa du'e kana yookii kakattee gumaa nyaatta, nama warra santu ajjeese, nama santu ajjeese. Yoo ati kakachuu diddee, warri ati matte sun sii kakatam, nun ajjeefne. Nama 50 kakata, nama tokkoo miti, nama 50 kakata gama lachiyyuu. Atillee namni 50 sii kakatee gumaa nama sanii nyaatta. Yoo lakki ani hin kakadhuu jette, ati didde, warri hin kakatam. Gaala 100 kafaluu yoo didan beekama. Kun gaala kafaluu diduuf amma kakata warri. Yoo amanan silaayyuu gaala 100 kafalan. Gumaan namaa akkas. Lakki nun ajjeefne, gaalli 100 nu kafallu hin jiru jedhan. Haaya, eegan ajjeefne koottaa kakadhaa. Nama 50 kakata. San itti dubbanna, qasaamaan sanam. Durillee ni jirti, osoo Rasuulli hin ergamnellee. Arabni tumattee akkasi bulti. Rasuulli gad dhufee jennaan illee akkasumas sabachiise. Qasaamaan tun durallee ni jirti, akkasuma gad dhufte. Kana kunu amma. Qasaamaan asi jechuudha. Dhiigaaf walimachuu fi kakachuu. وعن سهل بن أبي حثمة عن رجال من كبراء قومه. أبي سهل بن أبي حثمة رضي الله تعالى عنه عن رجال، dhiirota irraa odeesse. عن رجال، dhiirota irraa odeesse, nama hedduu. من كبراء قومه، gurguddaa ummata warraa irraa. Dhiira tokkoo miti, lamaa miti, heddu. Sunuu ummata gurguddaa, ummata kabajaa qabu. Ummata san irraa odeesse. أن عبد الله بن سهل، عبد الله بن سهل، ومحيصة ابن مسعود، محيصة ابن مسعود، nama lama laal، عبد الله fi محيصة، خرجا، ni ba'an isaan Madiinaa irraa إلى خيبر، gara Khaybar deeman dalagaadhaaf. Dalagaadhaaf gara Khaybarii deeman. من جهد أصابهم، beela isaan tuxxeef. Beelli xiqqoo Madiina buutee jennaan, Khaybariin tun lafa dalagaati. Oorruu hedduu qabanii, maashaa Allah, ummata Yahudaati. Achi deeme amma kibaruwaa wayii barbaadataaf, dalagaa wayii barbaadataaf Madiinaa irraa ka'ee warri kunniin Abdallaa fi Muhayyisaan deeman gara Khaybarii. من جهد، beela أصابهم isaanif buuteef. Eega Khaybar gaanii amma namuu maal ta'e? Dalagaa barbaadatee namuu gargar bahe. Ijoolleen tunniin ilmaan abbeerotaati. Abbootiin jaraa obboleeyyan. Ijoollee tanniin amma Abdallaa fi Muhayyisaa kan. Ilmaan abbeerotaati jarri. Khaybar geennaan silaayyuu dalagaa bakka takka argachuuni nasiiba. Amma namuu gargar deemee dalagaa barbaadate. Eega dira seenanii. فأتي محيصة فأخبر أن عبد الله بن سهل قد قتل. أنينam. فأتي، ni fidan, ni dhufan. Muhayyisan dhufa nama. Fa'ukbira waan himaniif muhayyisan dhufanii sumaa Khaybar jiru. Anna Abdallah Abdalla jedhaniin abboo. Gurbaan abbeeraa keetii jedhaniin. Abdallaa ibnu Saal qad qutila ajjeefamee jira jedhanii. Waxuriha darbamee jedhan reeffi isaallee ajjeefamee. Fil Ayn laga keessatti. Laga jechuun bakka lolaan bishaanii yoo roobe yaa'u eela keessa gatanii jedhanii reeffa isaallee. Fa'utiya al-Yahuud muhayyisaa nama ummata Yahudaati dhaqe. Maaliif jennaan achi Yahuda qubata ka Khaybaram. Achi dhaqee faqaala waan jedheen antum wallaahi qataltumuuhu jedheen. Muhayyisa jedha wallaahi obboleessa kiyya kana isintu ajjeese yaa ummata Yahudaa jedheen. Qaalu waan jedhan wallaahi maa qatalnaahu nuti hin ajjeefne jedhan. Fa'aqbala isa awwaalee amma obboleessa ofii kan awwaalee achumatti Madiinaa dhufe amma. Muhayyisaan Abdallaan awwaalee namni du'e Abdallaa. Amma Madiinaa dhufe warra ofiitti gale amma. Fa'aqbala huwa wa akhuuhu eega galanii amma Rasuula bira dhufan kaa jaajiin guddaan amma super court Rasuula bira dhufan. Fa'aqbala ni dhufan huwa isaaf wa akhuuhu obboleessi isaallee Huwayyisaan maqaan wal fakkaata kun Muhayyisa kun Huwayyisa obboleeyyan jarri. Wa Abdurrahmaan Abdurrahmaanillee Abdurrahmaan amma obboleessa Abdallaa du'eeti. Abdurrahmaaniif Abdalla obboleeyyan Huwayyisaa Muhayyisaan obboleeyyan jarri ilmaan abbeerotaadha abbootiin jaraa obboleeyyan jarri. Amma nama sadi Rasuula biraa dhufe. Muhayyisa ka Khaybar deeme, Huwayyisa ka as jiru, Abdurrahmaani ka as jiru. Nama sadi ta'anii amma eessa deeman? Rasuula bira deeman. Fadhahaba ni deeme Muhayyisaan yatakallamu dubbachuudhaaf. Riwaayaan biraa Abdurrahmaani dubbachuuf deemee jetti. Isi irraa jabdullee. Abdurrahmaan amma obboleessa. Akkuma beektaa wali aanu namni xiqqoo wali rifata. Amma obboleessi kun Abdallaa du'e kanaaf dafee dubbate. Rasuulli achirra waan jedheen kabbir kabbir guddaan haa dubbatu guddaan haa dubbatu jedheen Rasuulli. Guddaan haa dubbatu jedheen. Abdurrahmaaniin kun xiqqaa. Ammoo inni ka du'e kana obboleessamu. Ilmaan takka jarri ilmaan Mas'uudi jarri. Amma ka guddaa haa dubbatu jedheen Rasuulli. Nama sadiitti gad dhufee xiqqaa dubbattu jira argeennaan mee namni xiqqaan kun waa baballeessa. Guddaan haa dubbatu guddaan haa dubbatu jedheen Rasuulli. Yuriidu sinna umrii yuriidu sinna umrii itti fedhee jedhe yoo guddinna jedhu. Fatakallama Huwayyisa Huwayyisa dubbate laal namni Huwayyisaan amma ka deemee miti ka Khaybariiti ka Khaybarii Muhayyisa Huwayyisaan amma kam as jiru guddaa ammoo umritti gudda inni dubbate amma. Summa takallama eegasii illee dubbate Muhayyisaan Muhayyisaan amma ka Khaybar deemee obboleessa isaa awwaalee gale kaan eegasi sadaffaarra Abdurrahmaan dubbate amma ka reefuu dhoowwan kun. Faqaala Rasuulullah ergamaan Rabbii ni jedhe sallallahu alayhi wasallam. Immaa an yaduu saahibakum yookiin isinii haa kafalanii jedhe gumaa saahiba keessan Abdullaahiin jechu ka achi du'e kaan Yahudaa itti fedhe Rasuulli. Wa immaa yookiin yoo didan an ya'zanuu biharbin haa quba qabaatanii jedhe isaaniin lollaa. Warra lola aanse nama ajjeese nu isaaniin lollaa jedhe aadiin teenna lubbuu namaan baafnuu taa'aa gibira nuu kafalaa Khaybariinillee dalagaa jennee qubsiifne eega jarri nama ajjeesu dabran amma haa beekanii jedhe bas isaaniin lollaa yookii gumaa nama keennaa nu haa kafalanii jedheen Rasuulli alamaa. Fakataba ilayhim akkana jedhee qoreefama. Fi dhaalika waan san qoreefama gara Khaybari erge amma Rasuulli. Gumaa nama keennaa kafalaa yookii isiniin lollaa quba qabaadhaa jedheen Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Fakatabuu warri illee as deebisanam qoranii. Fakatabuu warri illee qoree as deebise. Maal jedhanii? Innaa wallaahi nuti Rabbiin sii kakannaa jedhanii yaa ergamaa maa qatalnaahu waan ati jettu kana nuti hin ajjeefne nama ati jettu kana yaa ergamaa Rabbii nuti hin ajjeefne jedhaniin. Faqaala Rasuulli Rabbii ni jedheen amma. Maal jedhe? Liyuhayyisaa waayyisaa. Wa Muhayyisa, Muhayyisa, wa Abdurrahmaan ibnu Sahal, Abdurrahmaan ibnu Sahalii waan jedheen, abboo warri nuti hin ajjeefne jedhee dide, waakkate jedheen Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, atahalifuuna jedheen, kakattanii jedheen. Namni 50 dhufee faamilii keessanirraa kakataa jedheen. Watastahiquuna haqa godhattanii jedheen kakattanii. Dama saahibukum dhiiga obboleessa keessanii kakattanii namni 50 isinirraa kakatee gumaa nyaattanii jedheen Rasuul. Warra ajjeese jettanii. Qaaluu ni jedhan laa lakkin kakannu jedhan. Riwaayaan irraa gabaabsite walam nahdur walam nashhad bira hin jirru hin argine akkamitti kakannaa jedhan waan jajjabdu aadatti sodaatan namni kun yoo dharaan kakate waggaan itti hin deebi'u jedhan warri shantammanuun dhumu waggaa warra kana gadi hin deebu warri cufti nu dhumaa jedhan ka akkas ta'ee jira qissaa gurbaa Banii Abdul Muxxalib kaan ka namtichi kun tissee godhatee fudhatee deemee gurbaa achuma ajjeesee eegasii achi ajjeesee gad dhufee abboo gurbaan keessan du'ee jedhe dhukkubsatee waldhaanee aga silaa namni nama waldhaanu waldhaanee na harka du'ee jedhe. Sawaa jedhee warri illee irraa fudhate. Gurbaan xiqqichi tiksichi kun qaruute yeroo manni dhayee fayyaan jiru arge baruwaa wooyii qoree nama kenne. Hajjii dhaqxaa jedheen nama saniin. Ee hin dhaqaa jedhe. Yoo hajjii dhaqxe baruma dhaqxe dhaqi. Baruwaa tana Qureeshaa jirtanii jedhi gaafadhu jedhe. Ee nu Qureesha yoo siin jedhan Baniin Haashim as keessa jiraa jedhi gaafadhu jedheen. Ee hin jirra yoo siin jedhan Abdul Muxxalib as keessa jiraa jedhi gaafadhu jedhe. Ee yoo inni kana naan jedhe itti naa kenni jedhe qarxaasii tana. Namni kun illee akkasumatti hajjii dhaqee akkasuma akkuma inni jedhe sani Qureesha jirtanii ee jirra warri Banii Haashim jirtanii ee kunoo nu'u warri Abdul Muxxaliboo nu'u Abii Xaaliboo ana hoo gurbaa keessan tokkotu xalayaa tana na kenna. Yoo bananii ilaalan nama isin itti na kennitanitu dhayee na ajjeesee achirra qoraa qabdi. Namtichi kun maal jedhe? Gurbaan keessan dhukkubsatee wal'aaneen harka du'e jedhe. Gawwaama nama taphni hin jiru. Kootti jedhanii abboo misxiriin tee gabbaate nama keenya si ajjeesee jedhanii. Ani hin ajjeefne jedhe. Kakadhu jedhaniin. Kakadhu jedhaniin. Nama 50n kakatanii beeka. Rasuulli hin ergamne gaaf kana gartaa? Rasuulli hin ergamne gaaf kana. Waan zarsuula duraati qissaan kun. Namni 50 gabbaase. Nama 50 baasee fide namtichi kun ka kakatu. Nama 50 keessaa takka intala warraa ta warra Abdul Muxxalib tan warri kun fuudhee jira. Ilma isii gad fidan. Warri amma abuyyoota ta'aaf. Ilma isii gad fidan. Isiin gad dhuftee jaarsaan Abii Xaalibii waan jette. Abboo mucaa kiyya hin kakachiisinaa, qooda mucaa kiyyaa gaala lamaa hoodhaa jetteen. Mucaa kiyya kakuu keessaa naa baasaa jetteen. Namni biraallee akkasuma gad dhufee ilmi kiyyallee hin kakatu gaala lamaa hoodhaa jedheen. Namni 50f gaala lama lamaa misila. Gaala afurii fudhatan. Warra lamaan kana keessaa baasan. 48n kun kakatan. Abdallaa al-Mas'uudii hadiisa odeessa. Waggaan itti hin deebinee jedhe. Warra 48nii kan gaafa waggaa sanii cuftinuu dhumanii jiranii jedhe. Dharaan kakatan jechuudha. Dharaan. Kana sodaatan malee kakattee akka ammaa kana mujrimummaan tun hin jirtu. Gaafsa onnee qulqulluu irraa kakatta yoo wanni sun dhara ta'e Rabbiin irra si qaba. Kanaaf namni akkuma arge ceega dhufee hin kakatu. Ka ammaa 50 miti 500 illee hin kakata. Kanumaani. Ee waa naa kennita wanni biraan fedhu inni. Naa waa kennita callaa. Ee wanni kan kee hin jirti. Maatii ufii ilmaan ufii illee guuree fidee kakachiisa. Balan na bu'aa Rabbiin na balleessaa beekuun fedhu. Kanaaf akkami kakannaa wanni warri jedhee didee saniif. Atahlifuuna kakattan jedhee Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Namni 50 jechu bara muhayyisaan fa'a. Watastahiquun haqa godhattanii jedheen. Dama saahibukum gumaa obboleessa keessanii kan haqqii godhattanii jedheen. Qaaluu laa lakki jedhan bakka hin jirretti waan hin argin akkamitti yaa ergamaa Rabbii kakannaa jedhan. Qaala ergamaa Rabbii waan jedheen eega ofii kakachuu diddan fayahlifu lakumul yahuud. Haaya, Yahudaan isinii haa kakattu jedhee namni 50 warri illee hafu. Namni 50 isinii haa kakatu jedhaniin. Qaaluu, waan jette Muhayyisaan fa, laysuu muslimiin. Warri sun abboo islaamaa miti. Rabbin sodaatanii. Akkuma fedhe kuffaarri kakata. Hin taatuu jedhaniin. Laa nardaa bi aymaanil yahuud. Kayfa na'akuzu bi aymaanil kuffaar. Akkana jedhanii didan. Kami kakuu kaafiraa fudhannaa jedhan. Rasuulli duuba amma dubbii laalee argee beeytul maalii baasee kafale gumaa mucaa kanaa gaala 100. Ubbiraa baasee Rasuulli mootumma jechuudha. Ubbiraa baasee fi gumaa isaa kenne Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Fawaadaahu, ni kafaleef. Rasuulullah, ergamaan Rabbii, ni kafaleef min cindihi, ubbiraa. Beeytul maal jechuun ubbiraa baasee kafaleefi jechuudha. Faba'asa ilayhim mi'ata naaqatin, laal gaala 100 ergeef Muhayyisaa fa'a. Falaqad jedhe Sahlam, qaala Sahal, Sahal ni jedham ka hadiis odeessu jiru kun. Falaqad rakadatini, na dhiittee jedhe. Minhaa, gaala san keessa, naaqatul hamraa, gaalli diimaan tokko na dhiite, milikkitaaf jechu bar gumaa san fudhachuu irraa gaalli tokko, gaala diimaa tokko na dhiite jedhe. Gaala gumaa san keessa inni warra gumaa nyaate amma Saaliin kun na dhiittee jedhe, milikkitaaf gaala san nyaannee jirraa jedhe. Kanaaf qasaamaan kana walimachuun illee kana. Kanaaf namni yoo walimate murtiin ati gootu akkanaa jechu. Ganaan kakadhaa jetta, in dida, kanaan kakadhaa jetta, in kakata, bas achuma dhaabda. Wanni biraan jiru amma. Gamni tokko kakannaan bas. Wanni godhamu hin jiru, wanni kafalamuuf hin jiru. Yoo akka amma Rasuulaa kana maslahaa laalee qaadii waan san hojjechuu jiru, warri kun yoo dide, kuffaaraan kubbaallu warri jedhe yoo dide, ubbiraa kafaluufi ni danda'a. Muttafaqun alayh, Bukhaarii Muslimtu hadiisa kana odeesse jechu insha Allah. Hadiisa itti aanu. Wa anna rajulan min al-ansaar, gurbaan tokko ka warra ansaaraa, anna rasuulallah, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, aqarra alqasaamata, aqarra ni sabachiise, laal, alqasaamata, kakuu, alaa maa kaanati alayhi, akkuma jirtutti, fil jaahiliyyati, jaahilummaa keessa akkuma dur jirtutti akkasuma sabachiise Rasuulli alam hin jijjiirre jechu. Waqadaa bihaa, murtiillee godhe Rasuulli sallallahu alayhi wasallam, bayna annaas, jidduu namaa, min al ansaari, gurbaa ansaaraa tokkoo fi qatlaa, fi qatiilin, du'a, idda'u ala alyahuudi, ka yahudaa warri himate. Qissa mareefuu kan am ka Muhayyisaa fi Huwayyisaa ka mareefu ka du'e ansaaraa, ka warri himate yahudaa Kheybaraati. Rasuulli murtii murteessee jedhe. Rawaahul Muslim, hadiisa kana imaama Muslimtu odeessee jechu insha Allah. Akkasumaami baabul.